Hireni Rabbini nuuf laate isa jarraa barii ganamay si harka jirateeti deemi na dhiisi maaloo nama naay jiraachuu dhigoo ardii tanaaf isa babaay namni hundinuu hiree isa jarraa isa harkanii gabaay ofumaa fiddee ofumaa fiffituuni ana malee jechuuni kuni dabaa imala kiyya jileenu isin ani si barikaayoon qabaa manyaate dugde dhiisi kana na sooruuni rabbini qabaa maal qaba jiru kee jiraadde dalaguu dhiistee cubbuu fi dabaa qubanatiin qabinna dhiisi kan sitti deemutu dhanu jaalaa abbaani barikaan ofiin hin argoo anatu siifi beekaani wallaala. Jiradu me, atis jiradu jirenna ke. Narisi ha jiradu me, atis jiradu jirenna ke. Ani bari ofta amale, ya musinta utokole. Ani bari ofta amale, ya musinta utokole. Samugo na tubeka ardia kaofi umte gote baya fikala kia na takeka o majiru fi henjire umte luba jiru ni soba mosisai hukade furda tusi wuma hasasa rabin beka hunda esasai akana bakasina njete wana ni kabne di makana kabda kesa ko malumana bete jirte ala ichite na nyata halkan guyyaa dhiise gaarummaay afaani kee hamtuu dubbii labsaay arrabni kee haalaan ni dheerate summiitu fee lafee namni cabsaay hojjadhuu jiraadhu haga dandeettu anis hojii koo atilleen hojii kee mirga koo eegi anillee sifaan hin eega ofi ta'ii barii barii eenyummaa kee jabaadhu caalaa jabaana feete imala jiru koo dubaan hin harkifta ani sin ta'u barii silaanuma beekta ofi gaarii taate hamaa nam goota keetuma deemii filadhooy anis kiyyaan filadhaay jiraadhaay ana malee kanatu ana gubee ana malee beekatu biyya gubee ana qofaa beekatu biyya gubee goggobee anisi maaloo anisi jiru koo jiraadhaay anisi maaloo